Hayyaa uummata Oromoo, akkam bultan? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii jirtu? Baga jiraattanii, baga sa'aatii kana geessan isiniin jedha. Isin martinuyyuu guyyaa irraa waa'ee kolleej jaalalaa argaa ija qofaa jetti mata dureen ishee. Argaa ija qofaa qalbii too boojitee, onnee koo walakkaa barartee qubatte. Yaa isheeta tamaraa qacceen bilchaatin, si malee hin jaalanne homaa sodaatin. Guyyaa si argirraa yooman rafee bule, suma arguuf jecha ollaa keetti galee. Dhiitee naa bariitus waa'uma dhuma kee yaada, dhibee jaalala keetii halkanuu numa yaada. Jaalala siif qabu danda'ee hin ibsadhu, imala koo laalii boontuu naaf hubadhu. Bucbucee naaf gootee onnee na rarraaftee, jaalalti ta'e hamtuun maraata na goote. Tokko lama jedhee jechoota jaalalaa hunda tarreessee galchee, jaalala siif qabu kunoo siin gaadhee, deebii dafii laadhu. Ollaa keen jira ana na simadhu, dheebuu teetiin qaba shagee naaf birmadhu jetti ishiin kuni. Innaa kanaaf haga dhumaa caqasaayii warroonni maatii naaf taatanii isiniin jedha. Warroonni maatii naaf hin taane immoo subscribe, like gochuudhaan maatii koo taa'ii jaalalaaf kabajaan isin gaafadha. Hedduu keessan iyyuu nan jaaladha. Kanaaf naaf jiraadha isin jedha. Oromoo martinuyyuu lalisaayii. Kanaaf walaa gargaaru Oromoo. Share waliif irratti hin goonu. Walaa gargaaru. Warroonni maatii nuuf ta'e yeroo jedhanii achirratti maal hojjechuuf, maal nuuf agarsiisuuf jettan yoo barbaaddan, subscribe gootanii maatii taatanii ilaaluu qabdu. Hubachuu qabdu jechuudha namni sun wanta dalagu. Malee yeroo namni maatii nuuf ta'a jedhanii gaaffii isin gaafatanii, isin ganaa gaaffii dhiyeessitanii maaliif gaaffiin dhiyaataa achirratti? Yoo barbaadde gaaffii kana si gaafatame deebii deebistee, barbaadde kana maatii taatee, yoo barbaanne immoo ni callista jechuudha. Achirratti namoonni baay'ee yeroo maatii nuuf ta'e jedhan gaaffii dhiyeessu achirratti. Kanaaf gaaffiin hin barbaachisu, yoo barbaachisaa ta'e maatii ta'uudha malee jechuudha. Kanaafiyyuu namoota baay'een argee anillee gaaffii akka soduu hin taaneef ani kadhe namnis kanaaf nama baay'ee kadhachuus baay'ee natti hin tolu wanta ta'eef jechuudha. Kanaaf namoota jalatti argeen ture. Kanaaf wanta akkana irraadhaan share kana jechuudha. Kanaaf galatooma warri maatii naaf taatan, hedduu sin jaaladha.